Deema jettee wallagga deemaa jira wajji wallagga deema jettee rakkoo sabboontuu mudate malleen ishii akkuma jiruun irraa uggurame malee sabboontuun jiraadhaa makiinaa bituu hedaa otoo jiraa makiinaa bituu deema faayoon na qabsiiftee otoo maal jetti kaa bakka otoo an akkana godhuu heduu makiinaan ani Mallaqni kiyya akkaawuntiin kiyya socho'uu didee akkatti jiraadha makiinaa bituu hedaa maalii bituu hedaa marabakke wallaggaa maatii kiyya ka sapiraayis gochuu heduu akka tasaa deeme gaafa dura gaafa dura gaafa dura otoo maatii kee hin argin jira argitee mitiire otoo dursaa ilmoo kee hin argin jira argitee mitiire. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu? Naga keessanii? Fayyaa keessanii? Ummata qashtii illee nagaa koota, alhamdulillah. Wanna sabboontu jette tokkotu nagarrame. Faayonni ani otoo jiraadhaa makiinaa bituu deemu mallaqni kiyya narratti oggorame, mallaqni kiyya baasu galii malee baasuu hin danda'amu minaamina jettee turte. Isaan irratti maal haasoftee gara wallagga oduu deemuuf deemu faayoon na qabsiiste. Si jammara duraate jechuudha. Maal jettee turte? Ani makiinaa bitee, makiinaa dhuunfaa kiyyaatiin bitee, makiinaa hanga wallagga galuu barbaada minaamin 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 jette. Gaaste tikkeettii maalirraa jette, maalirraa haga maalii kutachuuf hoolotaa minaamin haga maalii qarshii 2000 minaamina jette. Hanga hoolotaati moo akkamii? Finfinne irraa hanga hoolotaa 2000 hin beeku, haga wallaggaa ta'u namtu hin beeku minaalbaat akkas jettee turte. Kaabee beektu faayoo faayoon immoo gubattee gubattee jiraani jiraan saboottuu duukaa wallagga deeme ani maraadhe yoo jettu asuma kaatee huuf gara wallagga sabboontuu fi faayolee wal argaa wallagga. Ani kan jedhu sabboontuun jechuudha. Gaafa duraa maatii kee sapiraayis sapiraayis gochuu barbaadate, namni gaafa maatii yaadu dhugaa isin hin jedhaa miti, dhiira duraan hin beekne caalaa maatii maatii arguuf muddama. Isiin immoo asitti mana kireeffattee jiraa wajji fataa fataa xiqqoo ofirraa fataa fataa jettee arra galfi galaf jettee ara baafatte. Amma immoo maatii kiyya biran heda, maatii kiyya akkasin godhuu heda, mucaa kiyya makiinaa bituu heda. Si jammar mucaa waggaa meeqatii makiinaan bitama? Mucaa waggaa meeqatii makiinaan bitama? Mucaa kiyya makiinaa bituu heda, jiraadhaa bitiif makiinaa sabboontuu. Jiraadha jiraadha makiinaa biti malee mucaa keeti miti. Mucaa kee maatti goota? Si jamar dursaa abbaa manaatu dursaa dursaa jiraan isin bashannansiisee ka'e, achi booda mucaa keeti makiinaa jiraan moo mucaa keetitti tursita? Abeet abeet, is beqa nagarramaa barii dursaa dursaa jechuudha. Jiraadha makiinaa bitiif. Jiraan immoo gaafa kaanu faayoo ijoollee isaa sinnitti godhee jechuudha. Sinnitti godhee achi booda immoo isinitti tara. Akkana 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 akkana. Garuu immoo wanti faayoon jette sun dhukku asabboontuun jette buukiin gaafa baankiin gaafa galii malee gabiin hin jirre hin baasuun uggura. Ji'a lama sadiirra bakka akkas gaafa baasii gabii malee baasiin hin jirre baankiin hin uggura. Baankiin kamuu ni uggura. Nigdi baankii, Oromiyaa baankii, Abisiiniyaa hundumtuu ni uggura. Sababni isaa maaliifi? Amma kaa dubbii yaa rabbii kiyya. Amma kaa faayoo yaa rabbii kiyya. Gubatu jiraan na dhiisee wallagga kute. Ani akkam ta'e? Ani maal ta'a? Intala namittii sun jiraan irraa fudhattee deemte. Itti kaa rabbii kiyya faayoo. Itti kaa yaa rabbii kiyya faayoo, amma gubatu ka amma achi dhaqu amma as dhaqu yaa rabbi. Amma asuma fiigdee jira bira. Eessa dhaqxe? Eessa dhaqxe isin fakkaata jira? Bakka hojii dhaqxe. Yoo dhaqxe kekeef. Eenyu salphateera? Sabboontuu. Faayoo jechuu kiyya dhiifama. Sorry. Faayoon amma kaa yaa rabbi maal ta'a akkam ta'a amma kaa Finfinneen Dubaay itti fakkaachuu dhabe dabii moogin Burj Khalifa. Yoo isin laayitu jiraan bakka hojii jira. Yookiin video calliin dawwala yookiin maali godha jiraan immoo jira jira yookiin akkas godha yookiin akkan sabboontuudha jechuudha. Alaa faayoodha jechuudha. Sabboontuun gabaafatte kophaa ishee duwwaa. Faayoon kophaa ishee fiigdee jiraa suqbu. Ijoollee gara garatti gatte yaa rabbi kiyya makaraa arguun amma ka. Mi malaa taate. Way salphina faayoo, way salphina faayoo, way kasaaraa sabboontuun. Sabboontuun immoo nan kolfee bara nan kolfee. Sabboontuun immoo tuyyuu otoo jira Wallagga keessoo deemtu maal taate? Birrii irratti uggura. Mi maaliif fataha jedhan. Alaa galteen qur. Birrii alaa galteen fixxe. Mi maaliif fataha jettu? Yoo baankii dhayxu baankiin 5,000 baasa jettu, yoo dhayxu baankiin 1,000 baasuu dide. Eessaa dhaqu? Eessaa hafu? Eessaa haa baasu? Amma hin deemna. Hin deemna kama sabboontuun akka taate taate akka warra makiinaa bittee surprise godhuudha jettu. Qullaa dib warra xiyyatta ka. Amma kaa'ee rabbii kiyyaama karaa arguun. Sabboontuun kantuu kantuu galte. Yoo dura jaarsa qabattee jiraa qabattee itti dhayitee warra surprise. Kun abbaa manaa koo. Kun immoo akkasii. Kun obboleettii koo. Wayi. Haadha ishee sanallee jaartiin lolteetti hedduma loltee. Akkana akkana akkas akkas akkana akkana akkas akkas jette kaa rabbii keessa sabboontuun. Mucaa koo makiinaa bita. Jiraa koo makiinaa bita. Way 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 jette kaa. Sabboontuun faayolleen asii maraadhu nama kaa. Maraata hundi isaatu kach kach jedhe kach kach jedhe. Isin dhumatti isin hundaayu. Faayoo baga gammaddeeti. Sabboontuun jiraa dhiifte Wallagga galte. Jiraa keellee sii dhiifte Wallagga galte. Jiraa keessee dhiifte Wallagga galte. Ati baga gammaddee sabboon faayoo. Akkas isinii jechuu barbaada. Viidiyoo keessa maratti daa viidiyoo biraatti lama walitti deebinitti. Badishaallu. Nagaan tura waa isin jaalladha baay'ee. Like, share, subscribe. Indaa tirasu. Hin dagatinaa.